namni hubataan beekaa ta'uu isaa hin dhoksaa warri gowwoonni garuu gowwummaa isaanii hin beeksisu. Baay'ee al tokko ofitti amanamummaa waan qabnu nutti fakkaatee wanta nuyi adda baabaa irratti hojjennu gowwummaa keenya isa guddaa sana gadi baasee nama duratti nu lafafa. Namoonni tokko safuu eeggachuu akka waan ofitti amanamummaa hin qabnetti lakkaa'u garuu wantichi garaagara. Safuu eeggachuun kan biraati, ofitti amanamummaa qabaachuun immoo kan biraati. Namni tokko safuu eeggata jechuun ofitti amanamummaa hin qabu jechuu miti. Kana sirriitti beekuu danda'uun gaariidha. Wanti nu konfiidensii qabna jennee hojjennu immoo tokko over konfiidensiitti nu geessaa. Inni kun immoo hawaasa keessaa cinnee akka baanu nu godha. Dhaloota barsiisuurra, hawaasa barsiisuurra, fakkeenya ta'uurra caalaatti namootaaf fakkeenya gaarii hin taane ta'utti nu geessa. Maaddii gundoo guutee jiru dhiifnee akka nu udaan nyaannuufis karaa nu saaqa jechuudha. Namoonni tokko gowwummaan isaanii amma isaan udaan nyaachuu bira ga'anitti isaanitti maayii ba'a. Please nun namootaaf fakkeenya ta'uu yoo dhiifneyyuu ofii keenya qusatachuudhaaf gowwummaan keenya bakkeetti ba'ee akka mul'annee fi namootaafis jiraachuu baruun baay'ee barbaachisaadha. Thank you so much. Ndi maaliif ciftaa? Anna kokonata humna jaalataa miti beektaa. Amma maalsi wayyaree maalsi godha? Buna yeesara bikaa sana meessinii booqaa tokko naa qici. Oduka. Si wayyaree. Hai ወንድሜ። አቤት ሰላም ነው? መንገድ ጠፍቶብኝ ነው። ወዴት የሚሄድ መንገድ? ወደ ልብህ። ማን ነው እየጨቀጨቀ ያለው እዚህ እየደወለ? የሆነ ሰው አለ ወግቼዋለሁ። እንዲህ እየሳክ ዘመን ይለቅ። በኔስ ካልተጀመረ ድረስ እኔ ምን አገባኝ? ይልቅ እንደ ማንኛውም ጤነኛ ኢትዮጵያዊ ፍቅር አዘኝ የስርዓት ባለው መልክ ጠየቅኩት። ዘብነነን ብሎ አልፈልግሽ አትመጭኝም አለኝ። ብዙም አልተጎዳው። አንድ 34 ቀን ነው ያለማቋረጥ አለቀስኩት። ከዛ ድጋሚ ጠየቀኝ። ወጣልኝ